rabbumti haqa kiyya naafaa deebisu. Abbaan manaan koo maraatuudha jedhee waraqaa eenyummaa koo narraa fuusise. Namni gammachuudhaan gaa'ela isaa raawwata, ani immoo guyyaa gaa'ela koo bo'aan ture. Rabbiin kan hin kadhadhu harmee koo foto hin dabarsiin akka isheen addunyaa kanarraa na jalaan boqonnedha. Yeroodhaaf maqaa kiyyee himachuun barbaadu kanan dhaladhee guddadhe godina Jimmaa keessattidha. Barnoota koos hanga kutaa 10 baradhe. Rabbumti gargaareeni malee maatiin kiyyaa barnoota hanga kutaa 10 na barsiisuudhaaf humna hin qabani ture. Harmeen koo harka qalleeyyiidha. Anis kutaa 10ffaa maatirikii qormaata qorameen akka carraa ta'ee saabjektiin 4 na jala hafe. Sababa kanaanis kolleejjiis haa ta'u barnoota isatti aanu darbeen barachuu hin danda'u. Gaddi guddaan miira kiyya keessatti dhaga'amu sa'aatii kana eegale. Anis kanaan booddee carraa saxxee aanu yaaluuf akkuma obboloota koo shamarranii biroo biyya alaatti piroosesii eegaleen jireenya koo jalqabe. Yeroon biyya jiru kanan rabbi karadhee manaa bahe. Yaa rabbii koo otoo harmee koof hin dabarsiin lubbuu ishee addunyaa kanarraatii na jalaan fudhatiin kan jedhu ture. Deemes waggaa 2 hojjedheen hanga humna koo maatii kiyya gargaare. Waggaa 2 ergan xumuree booda warran maatii kontiraata hojjedhuu fi gara biyyaatti na deebisaa boqodheen nan deebi'an jedheeni. Haalaa fi seera biyya sanaa waan hin beekneef gara biyyaatti galuu ni dandeessa. Haa ta'utii garuu paaspoortii kennuti gara waraqaa eenyummaa yookiin iqaamaatti hin jijjiirree isa malee immoo galuu hin dandeessu naan jedhani. Anis maali rakkoo qabaree naaf jijjiiraatii gara biyya koottiin gala jedheen yeroon isaan gaafadhu nuyi kana siif jijjiiruudhaaf yeroollee hin qabnu. Paaspoortii gara iqaamaatti jijjiiruun qarshii riyaala saawudii 10,000 gaafata. Nuyi immoo siif kana siif kaffaluu hin dandeenyu humna keenyaan ol waan ta'eef ati immoo kanfalattee gara biyyaatti galuu dandeessanaan jedhani. Anis keessa kootii baay'een rifadhe. Keessi koos baay'een sodaate. Jarrin ani bira galu yookaan ammoo maatiin isaanii guutummaa guutuutti qaalluudha. Ani biyya sana keessaa dallaalota na fidan hin beeka malee nam tokkoyyuu nama hin beekuu hin qabu. Sababa kanaanis maatiin kun nuyi paaspoortii kee siif kenninaa, haala barbaaddeetiin gara biyya keetti galuu ni dandeessaa. Yoo feete immoo dallaalaa biras si geessinee qaama baafattee akka barbaadde ta'uu ni dandeessa naan jedhanii. Anis tole isa bira na geessaa yeroon jedhuunii lammii Itoophiyaa dallaalaa biyya kiyya ta'e yookaan ammoo innis dhalataa Jimmaa ta'e bira na geessanii mucaan miskiinadha. Maatii ishee gargaaruuf baay'een rakkatti. Kanaaf qarshii isheetiin iqaamaa baasaafii jedhanii dallaalaa kanatti naaf himanii. Sanaan booddees bilbila wal jijjiiranii yoo rakkoon jiraate nuuf bilbili jechuun dallaalaa kanatti na dhiisanii araboonni mana isaaniitii hojjechaan ture na dhiisanii gara mana isaaniitti galanii. Anis kanaan booddee nama biyya koon argadhe jedheen yaada kiyyaa isaan irratti gatuun eegale. Waraqaa eenyummaas riyaala arabaa qarshii 10,000 anaatiif baasanii. Kanaan booddees gara biyyaatti deebi'u keerra qarshii guddaadhaan asuma keessatti hojjettee jireenya keessa ta'ee jireenya maatii kee yeroo gabaabaa keessatti jijjiiruu ni dandeessa jechuun akkan gara biyyaatti hin deebineef itti fafakkeessanii akkan galleef na dhorkanii. Anis dhugaanatti fakkaatee waan isaan naan jedhan hundaa dhagaheen fudhachuun eegale. Dabalataanis dallaalonni kuni kan natti himan haalli jireenyi biyya kanaa fira ofii bira yookaan immoo maatii ofii bira malee dubaraadhaaf jiraachuun akka hin danda'amne seerri murame akka jiru natti himani. Anis maaliin godharee anoo kana beekeen hin dhufnee biyya kanaa maatii isaa ta'u fira abdadheen dhufeen jiru jedheen yeroon isaan itti himu tooftaa mataa kee ofii kee falattaa. Nuyiyyuu biyya kana haala kanaan dhufnee seera kana sodaa asumatti maatii godhannee ijoollee horree jiraachaati jirra naan jedhanii. Yoo marga na flatta,
atillee fira keenya waan hin taaneef kanaan booddees mana keenya keessa hin jiraattu. Nuyi akka lammummaatti hamma kana waan si dandeenyeef fira barbaaddadhu naan jedhanii mana sana keessaas akka hin dafee lakkisu dallaalonni biyya koo kun anaan gaafatani. Anis erga haala kanaan malee jiraachuun hin danda'amu ta'ee biyya kana keessatti ani rabbi malee fira waan hin qabneef galuun qaba jechuun isaanitti haasa'e. Haa ta'uutii garuu isaan qarshii hamma kanaatiin waraqaa eenyummaa baastee kisaaraa hamma kanaatiin gara biyyaatti galta jechuun maatii guutuun natti dheekkamani. Anis waantan godhuu fi fallina harkaa bade. Kanaan booddees ni heerumta yoo ta'e nuyi abbaa manaasiif qopheessinaa, atis isa waliin ni jiraattaa, seerri kunis sirraa bu'anaan jedhani. Haa ta'uutii garuu kanaan duratti dhiiras waan hin beekneef nama isaan sitti heerumsiisanaan jedhanillee eenyu akka ta'e quba waan hin qabneef lakkii ani kanan barbaadu gara biyya kootti na galchaa malee jedheen lammii koo kanatti ni madhe. Haa ta'uutii garuu isaan garaanatti jabaatanii bilbilallee gara biyyaatti akka hin bilbilanneef na harkaa fuudhanii na dhorkanii. Yeroodhaafis mana isaanii keessa waan hin dalaguuf hiriyoota koo bakkee keessa jiran waliinillee akka wal arginee rakkoo koo isaanitti ni manneef jarri kun anaan na dhorkanii. Dhuma kanarrattis jireenyi cinqiinatti ta'e. Otuun dalagaa hojjedhuu imimmaan ija koorra lola'a. Kanaan booddees haati manaa namichaa imimmaan mucayyoo kanaa dhala kootti akka hin dabarre yookiin gara biyya isheetti akka galtu gaggeessaa yookaan immoo tooftaa gara bulaa filaafii jettee abbaa manaashee fi namoota na rakkisuu barbaadan na waliin mana sana keessa jiraatanitti himte. Anaanis akkan obsuuf baay'ee na jajjabeessite. Otuu isheen yeroo sanatti namatti hin turre ta'ee rakkoon guddaan akka narra ga'u homaa shakkii tokkollee hin qabu. Haa ta'uutii garuu jarri kun narratti mali'atanii jireenya koo natti dukkaneessanii. Haadha manaa dubartii garaa naaf laaftu kanaan seerri biyya kanaa abbaa manaa yoo qabaatan malee yookaan immoo fira ofiitti dhiyaatanii yoo jiraatan malee jiraachuun akka hin danda'amne himuun kana ta'uu baannaan qarshii guddaa akka nama adabsiisuu fi eenyummaa qarshiidhaan hin bitadhe kanallee akka narraa molqamu dubartiin kun deebistee natti himte. Ani immoo deebiseefiin akkan gonkuma hin barbaannee fi fedhii koo malee wanta kanatti akka hin seennetti himuun yoo kana ta'uu baate garuu bakkee baheen poolisii of qabsiiseen gara biyya koottiin galan jedheeni. Isheenis jecha ani itti dubbadhe kana warra narratti mari'atan irratti deebistee isaanitti himte. Isaan immoo seera mana sanaa natti cimsuun mana keessatti na doorsisuu fi haala ilaallatanii dhiironni garaagaraa na gudeeduuf yaalii narratti gochuu jalqabani. Akkan gadin baaneefis eegduudhaaf qarshii dabalanii booddee irrattis mucaattiin na heerumsiisuuf yaadan fidanii akkana ilaalu godhanii. Ijoollee hiriyoota naaf ta'an naannoo sana jiraatan waamuunis natti fafakkeessuun akkanitti heerumuuf dhiibbaa narratti uumuu eegalanii. Dhumarrattis gara biyyaatti bilbiluun obboleessa koo yaada jiru mari'achiisuun obboleessi koos akka toleen jedhuuf rakkina kootoon beekiin dhiibbaa narratti uumuu eegale. Dhumarrattis nama ani hin beeknee fi maqaa isaallee kana duratti sirriitti waameen hin beekne waliin niikaa naaf barreessanii gaa'ila nuuf godhanii. Guyyaa gaa'ila keenyaa namni gammadee harka walitti rukutaa, ani immoo imimmaan koo buuseen gaddeen bo'aan ture. Jaalladheen barbaadeen otoo hin taane dirqiitu jireenya kanatti na galche. Haa ta'uutii garuu akka ofii yaadan otoo hin taane karaa jireenyi nama deemsistu irra deemu waan ta'eef dargaggeessi na fuudhe kun yeroodhaaf nama gaarii naaf ta'ee ture. Innis kanaan duratti shamarree gara biraan beeku. Jaalallis otoo hin jaallatiin onnee kiyya keessatti uumame. Silaas lama heerumani waan ta'eef jireenyuma kana maatiin koollee waan dhaga'aniif mi'eessee qabachuuf keessa kiyyan amansiise. Haa ta'uutii garuu dargaggeessi kun hiriyaa gaariin taane waan qabuuf hiriyaan isaa sun amala hin taane barsiise. Na waliin jiraachuu eegalee baatii sadii booddee shiishaa harkisuu dubartoota garaagaraa waliin bakka shiishaa sanatti wal qunnamuu eegale. Irra deddeebisees hanga hin danda'u abbaa manaa koo kana gorsuun eegale. Haa ta'uutii garuu naaf deebi'uu dide. Hiriyaan gaarii amala gaarii akka nama barsiisu, hiriyaan badaas amala badaa nama barsiisa. Kan ani haati manaa isaatti himtu dhiisee kan hiriyaansaa jedhu dhagaha. Dhumarrattis ati anaaf haadha manaa kiyya. Isaan immoo dubartii garaagaraadha. Yeroo garaagaraatti jijjiiramuu ni danda'u. Kanaaf anaaf waan gaarii waan natti toleeru waan ta'eef natti hinaafiinii yoo sitti toluu baate immoo mana kana keessaa bahuu ni dandeessa naan jedhe. Booddee booddees manni keenyi nagaa dhabe. Biyya Arabaa kana keessatti dubartiin mirga guutuu hin qabdu. Abbaan manaa ishee kan jedhetti seerris ishee beeka. Innis
guyyaa tokko walitti buunee gara poolisaatti bilbila isaa bilbilee akkan ani nama maraatuu ta'ee fi bakkee keessatti yoo argitan waraqaa eenyummaa ishee irraa fuudhaatii hidhaa jedhee poolisiitti bilbilee. Anis poolisiin sun bilbila sana otoo hin cufatiin harka isaarraa buteen isaan kadhachuu yaalus gonkumaa na dhaga'uu didanii. Abbaan manaan kee kan jedhe malee kan ati jette waan beeknu hin qabnu naan jedhanii waraqaa eenyummaa koo kaansil godhanii anarraatii haqanii. Yaa Rabbii maalan si balleessa jedheen imimmaan buuseen boo'e. Abbaa manaa koo kanaanis yoo na jibbite hin na hiikta malee jireenya koo biyya ormaatti akka nafuuf maaliif na jalaa balleessitaa? Yoo xiqqaate hammattee na waliin ciisteetta jedheen yeroon isa gaaffuu badii raawwatetti ofiisaayyuu deebisee gaabbe. Gowwaa waan ta'eef waanuma hiriyaansaa godhe jedhe isarraa dhagaha. Erga kanan irratti raawwatee waraqaa kiyya haqsiisees hiriyaansaa ammasitti fufee poolisii waamiitii haadha manaa kee qabsiisii alaa gara biraa waliin jiraadhu jedhee gorseeni. Akka poolisa natti waamee na qabsiisaa jirus hiriyoonni isaa waliin hashiishaa harkisan gara biroon bilbilanii natti manii. Anis guyyaa sana mana isaa keessaan bahee dhokadheenis hojjechuu jalqabe. Garaa natti jabaatee jireenya kiyya balleesse. Xiqqoos dhokadheen ergan hojjetadhee booda osoo hin qabamin gara biyyaatti hin deebi'e. Abbaa manaa koo kana waliinis guyyaa kanarraatii kaasee walirraatii gargar baane. Badii hamma kanaan irratti raawwatus nama yeroo jalqabaaf waliin ciisee fi onnee kiyya keessa gale waan ta'eef keessi koo har'ayyuu baay'ee natti dhagahama. Ijoollummaa koo keessaa na baasee jireenya koo kichuu kutee na jalaa balleessee dukkanatti nagate. Biyya galees jiraachuun dadhabe. Amalli koo akka nama sammuun isaa tuqamee of wallaaleen ta'e. Sababa kanaanis deebiseen gara biyya alaatti maleen biyya hambaa keessa haqaa fi dhugaa koo dhabeen guyyaa tokkos rabbi naaf haa baasu jedheen waan hundasaa rabbitti kenneen haala kanaan jiraachaan jira. Biyya ormaatti namni abdatanii fi namni garaa ofii guutummaa guutuutti itti laatan hin jiru. Kan nama eeguu fi nama waliin jiraatu namarraas adda hin baane rabbi qofaadha. Anis galmee koo rabbumatti laattadhe. Guyyaa tokko haqa isaanaaf haa deebisu. Ergan isarraatii adda bahee dhiira jaalachuu miti yaadunuu sammuu kiyya keessatti dhufne. Isinillee rabbi haqa kiyya akkanaaf deebisuu fi gara namummaa sirriitti dhiphina kana keessaa na baasee sammuu nagaatti akkana deebisuuf rabbiin naaf kadhadha. Abbaa warraa koo Saawudi Arabiyaa keessa jiraattu ana haadha manaa kee waggaa shanii duraa f ulfaadhaa nagaatti galatooma. Ashamaa akkam jirtu kabajamtootaa hordoftoota qophii Oromiyaa 24. Nagayaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha guyyaa har'aas xalayaa yookiin seenaa jaalalaa obboleettiin keenyi F nuuf ergite isiniif dubbiseen hin ka'a. Akkasin irraa barattaniif hubannoo cimaa irraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Obboleettii keenya ergaa keenu dhaggeeffachiisuu keetiif guddaa galatoomin siin jedha. Laayikii fi sheer gochuun ergaan kun abbaa isaa akka dhaqqabuuf akka nu deeggartan kabajaan isiniin gaafadha. Ergaan kun dubbisuudhaaf baay'ee natti ulfaatee ture. Nama gaddisiisaa keessa namaas baay'ee cabsa. Reyoonni koo kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 yaada jajjabinaa obboleettii kiyyaaf akka barreessitan kabajaan isiniin gaafadha. Hundi keessanis akka irraa barattan abdii guddaa waan hin qabuuf rabbi dhugaa kee siif haa baasu, dhugaa kee siif haa mixu, caba kee kan siif dhiibu rabbi siif haa kennu kan jedhu dhaamsa obboleettii koof hin qaba. Addunyaan waan baay'ee nu beeksisti. Barbaanne deemsa nuti deemuu barbaannurra otoon barbaadiin kallattii nuti qabannutu hedduudha. Waaqayyo ofsasaa siif haa baay'isu. Kanaan walitti anis wantan siin jiru hin qabu caba keessiifaa dhedheebu. Egaan kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 yaada keessan qooduufiif hin dagatiina. Hanga yoonaatti waan na dhaggeeffachaa turtaniif illee guddaa galatoomaa isiniin jechaa qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani Gammachiistaa Shoomeeti. Namoonni chaanalii keenyaa faaraa taatanillee anaa dhufu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuuf bashannanuu danda'u waan isiniif qabattee dhiyaattuuf isinillee sabiskiraayib gochuun maatii keenya erga taatanii booddee xalayaa jaalalaa yookiin seenaa jireenya nama barsiisuuf bashannansiisuu danda'u haala kanaa yoo qabaattan karaa lakkoofsa bilbilaa karaa teelegiraamii 97738564 naaf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Nis xalayaa yookiin ergaa keessan dabaree qabsiiseen qilleensarra nan oolcha. Qophii gara biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii nagaan tura. Yaa kan seera heeru, yaa kan dhigee jaarru.